Nagaan isiniif haa ta'u abdii fi qaaduudha. Har'a kanan qabadhee isinitti yaadde shaakala guyyaa guyyaatti raawwachuu qabnudha. Innis tokkoffaan wanta yaadne yookaas galma yaadne tokko tarkaanfii xixiqqootti qooduudhaan xiqqoo irraa jalqabuun murteessaadha jechuudha. Hojii xiqqaa walitti qabamte guddaa taate akkuma Oromoon jedhu mul'ata guddaa karoorfannee jirru gara mul'ata xixiqqootti qoqqooduudhaan isa guddaa bira gahuu dandeenya jechuudha. Lammaffaan guddina kee hordofuudhaan jijjiirama agarsiiste milkaa'ina argamsiiste itti baay'isuudhaan guyyaadhaa guyyaatti isa kana fiixaan baasuun gaariidha. Sadaffaan avoid distractions wanta arraaboree wanta jedhamu yookaas procrastination wanta jedhamu dhiisuudha jechuudha. Hojii irra hojjetamuu qabu har'uma hojjechuudha jechuudha. Kan arraaboriif dabarsuun sirriin ta'u jechuudha. Arfaffaan wanta dursuu qabu dursuudhaan irratti xiyyeeffachuun murteessaadha. Shanaffaan consistency qabaachuun gaariidha. Itti fufiinsaan guyyaadhaa guyyaatti mul'ata keenya kaayyoo keenya galmaan gahuudhaaf isarratti dhama'uun murteessaadha jechuudha irra deddeebiidhaan. Kanaaf viidiyoo dabalataa argachuudhaaf subscribe, like, share, comment gochuun dagatinaa. Hanga dhumaatti waan daawwattaniif galatooma ulfaadhaa. Nagaa wajjin nagaan oolaan isiniin jedha galatoomaa eebbifamaa.